harka fuuni akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Media Network kun qophii keenya torbanii tti guyyaa sadiisaa kanarraa eegaluun isin biraan geenyu odeessaaleedha. Odeessaalee keenya har'aatiin dhimmoota jajjaboo Oromoo fi Oromiyaan keessa jiran irratti xiyyeeffannoo kennuun kan mari'annu ta'a. Qophicha qopheessuun ani Hunengedaa Abrahaam Birruu fi Guyyoo Waariyoo haga xumura qophichaatti kan isin waliin turu ta'a. Isinis waliin turaa jen baganagaan dhuftan. Baganagaan tole har'a dhimmoonni ilaallume gaggabaabsine. Akkuma mata duree keenyarratti ibsine imaammata Oromoo diigu yookiin Oromoo cabsuu fi mormii barattoota Oromiyaa ka dhaabbilee barnootaa olaanoo fi manneen barnootaa Oromiyaa keessa bakkeewwan garaagaraa godhamaa jiranii irratti kan xiyyeeffannu dhaabbileen garaagaraas ibsa baasaa jiru waa'ee hammeenya Oromiyaa keessatti mootummaa bilchinaatiin raawwatamaa jiru irratti addi bilisummaa Oromoos Oromoon of baraaruu akka qabu dhaamsa waamicha godhee jira. Yaa kolleejii fi yuunivarsiitii waan akka akka dabalataan ammoo dhaabbileen Oromoo akkuma Abrahaam jedhee bal'inaan ibsa baasaniin akkasumas hiriir mormii gaggeessuun balaaleffachuu irratti argamanii Oromoollee waggoottan afuriin booda agaraaf rafee dubbiin daanga dabarraa waan ka fakkaata dhimma Oromoo fi Oromiyaa kan bal'imni irra dubbannaadha. Hayyee dhimma kana qophii keenya yeroo guutuu kennuuf kan irraa dubbannu ta'a. Jalqabarratti taateewwan tibbanaa raawwataman tokko tokko isin yaadachiisuudhaa fi ajjeechaan jumlaa humnootaa cimmir xoor jedhamaniin kan garee milishaa faannoo Amaaraa akkasumas humna addaa poolisii Amaaraa raayyaa ittisa biyyaa fi ammoo odeeffannoo buleenu qaqqabeen ammoo waraanni Eertiraallee bifa garaagaraatiin keessatti qooda fudhataa jiraachuun kan himama leellaan godinaalee horra guduruu Wallaggaafi Wallagga bahaatti uummata Oromoo irratti sababa Oromummaa isaa qofaaf irratti raawwatamaa jiru ammas itti fufeeti kan jiru. Har'uma istuudiyoo seenuu keenyaan dura odeessaa dhagahaa turreen sibbana lammiileen nagaa dhibbootaan lakkaa'aman bakkatti ajjeefaman angar guute yookaan magaalaa guttin jedhamtutti gareen milishaa faannoo Amaaraa fi raayyaan ittisa biyyaa wal ta'uudhaan mooraa yookaan kaampii humna addaa poolisii Oromiyaa haleelaa jiraachuu isaaniidha kan dhagahuu irratti argamnu. Mooraa kana keessa humni addaa uummatarraa haleellaa qolachuudhaaf yaalaa ture. Akkasumas uummanni kumaatamaan lakkaa'amu kan gara sanatti baqatellee kan keessatti argamu ta'uudha odeessi bahaa jirurraa kan dhageenye. Egaa haleellaa gareen milishaa faannoo fi humni xumur xoor jedhamu kun raawwatu lammiilee dhibbootaan lakkaa'aman guyyaa guyyaan ajjeefamaa jiraniin cinattis ammoo haleellaan qilleensaa fi lafoodhaan waraanni mootummaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa irratti raawwataa jiru itti fufeeti kan inni jiru. Tibbanuma salaalee aanaa warra jaarsootti haleellaa raawwatameen ganda faajjee jirsaadhaan itti fakkaata yoo guruudhaa baadhee fi yoo xiqqaate namoonni 80 dhumuu isaanii kaleessallee oduudhaan wanti isin biraan geenyee ni jira. Haleellaan kun Wallagga bahaasaa sigatti akkasumas Wallagga lixaa begeetti iddoowwan biroos achuma Wallagguma keessa bakka humna addaa irratti illee osoo nafin raawwatamaa turuudha odeessi bakka garaagaraatti argataa jiru kan inni mul'isu. Hawwan daa'imman maanguddoonni haala suukanneessaa ta'een gara jabina hamaa seenaa keessatti mul'atee hin beekneen dhuguugamuu irratti kan argamu waa'ee taatee wanti banaarraa Oromiyaan hammeenya jabana kana keessatti tasumaa biyya lafaa gubbaatti mul'atee hin beekne kan keessummeessaa jirtu dhalli namaa lakkoofsa qofa ta'ee jira. Amma nama 4-5-10 waggoota 2-3 darban dhuman akka oduutti dhagaa turre gara 100 ol guddatee jira jechuudha. Ajjeechaawwan karaa humnoota lafoo karaa humnoota qilleensaatiin raawwatamaa jiran namoota jumlaadhaan 100 lakkaa'aman guyyaa guyyaatti Oromiyaa keessatti kafixaa jiru. Kanaaf gabaasonni amma Oromiyaa keessaa ba'an namooti 10 namooti 5 ajjeefamanii jiranii buqqaanii jiran kan jedhu osoo hin taane namooti 100 ajjeefamaa jiru miileenaan buqqaati jiru. Kun yakka waraanaa yakka dugugaa sanyii jabana kana keessa kutaa addunyaa kamittuu yeroo dhiyoo raawwatamee hin beeknedha. Wanni Ruwaandaatti waggoota 30 dura raawwatame waan amma Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru wal bira qabnee yoo ilaallu xiqqoo ture jechuu hin dandeenya. Waggoota 3 darban keessatti Oromoon dhume 1,000 lakkaa'ama. Oromoon buqqaa jiru immoo miileenan lakkaa'ama. Lafti Oromiyaa weeraramaa jiru immoo daangaa hin qabu jechuudha. Wanni amma ajjeechaawwan miilanaa adda godhu yakkooti humnooti waraanaa mootummaa akkasumas humnooti naannoo Amaaraa irraa bobbaafamaa jiran raawwataa jiran tasuma hammeenya isaatiin kan hiriyaa hin qabnedha. Dhalli namaa gorraa maatii kan jiru dhalli namaa akka loonitti
قلمي غوغان سيررا فودما فيديو وراباتي نوتغار سيساتي كجراني مورمنما اورميا كيسات مورني فاجي منليك يوكين علابا مليكي ولبر فنسانيت كان فيديو وراباني اگر سيسا جراني نموتي مو منكي ست جملة دان بفسو كنيسة دان أجيه وما كجران ويكاليسة بتنغد أكوما President University واللغاتو غفايبسن نموتي سدت ما تيساني دا كيسة يتشو ديو تكاتي نموتي سدت منتوكو كيسة تبكي داتاني جراني تجملة دان رشانا ماني جران هموتي نانو أمارا بباف منيني دروني دان مو كتاغر غرات مغالوتي أجيه وانا مغالوتي روكو تماتي كجراني لت أوروميا أنا بيجي كيساتي مقالو تركوتا كجرا نعات جرا إن قدوما غوية جماعتا سلالة كيساتي بكي أما يونكاسه غندفا جيجرسا أنا ورجالسو كيساتي درونين كرروكوتة مقالتي كوباجيات مقالة كنا كيسا نموتي كماري بالا كامن جرو أبلم أمتاجرو مننبر نوتاجرو بكي أولا هواس مسلمة جرا تشرشين كبروتستانتي جرا بتسكان كاور أرثوذكسي جرا بكا كنا بكتو كتركوتي جرو نموت سدتم اماني جران كاجن غيا سوارو مي ارغسي نموتي قاماهرتان عملو بودا باجرو غيا راتي نموتي ديبالك كامن نانو سنتي مداني جراني اجد اباني جراني كاميل راچيت هدودا كنوندا كراغوتا جرو بفقن داين موتو ما گيدو گليسات همنوتي كونن تيمر تور يوكيني مو همن قن داي بكيون گراگرات همن قلي سدبلتي بوبا فمنيت اورمو بفقن ان جملا دان تسوما ارغمين ليكي اس يك أرومي على تراوتها مهم بيجن راوتها جراني كوني قام إمامة أرومو بلسوتي as a policy موتمان كوني أرومو لفرة بلسو أك إمامة تاتي فراتي اتقليم عجر مالفان كان جدا ونعم يك أرومي كيسة تراوتها مجر كون مرميد عمسوف ميت ورانا بلسوما أرومو بلسوف ميت يوكين مو أولانتما سيرا كبجي سوف ميت نموتي نغاكا أماجران Oromo balesu akka imam matat prioritize godame motuma bi amadi want dem majin ya ideology warani ethiopia khesa godamu jiru akuma gotal lamandar be fe balina ne kopi khen ko di salih khanandrat bachu jirutti warani oromia ethiopia khesa ti agabi yamad du fe demu jiru waran siyasat waran ideology waran sirnijarut waran sirnijaru khunin biyotani faranji khesa taman tan klakop sa dunya kum la mafti dami la maidan ak ethiopia kum la maf kudani shani edan so million la millennium lam la kop sivnecho ad dunya satirda technology gugurdo omishu jirt computerot ak apple omishte computer sun another version upgrade tolchitetin technology digitin bekum san science in ad dunya barsisu guddat ethiopia na modalo ta dunya tunu durjirt dani asanif تبركم سدين در قلتيجن اك بيني ابلي فيرشن براتي نومي سي لول فيرشن براتي نومي او مفتيجو ورانيام مروميا خيسا قدام انازر فيس اوف تيغراي وار جيتشاتور وان كانا نموتي دوني اور قوبكنون جدان بربانا اكوما وراني تيغراي دابس جداني موتومان اوروميا غرانغر غلي شاني بليس جدان شاني بليس نينجرتو اورومو دوغوغو في جن وان كان كامدي اكزاكتلي وام نوجن خناتو فيجيتو سو اكوالي غلاتي وغا افران دبر خيسا وان رومون تاتين بينا وان سرني خون رومو غون امبين هيستوريكالي نامي فول دراف لو بونجرات نامي فول دراف باري دار بيفي لوغا دنيا ارغوان دوبر ريسوف جرا ايجيتو دندينا اوروموني وغوت بايف نامي تشمن لي كدان كان جارتمن لي كدان كان بقاني ساندا منيليك اورومور كبوري منيليك اورومور مومري هيستوريكالي سينام بارد سيرا بار غاف بلسغنان غاف اوبديون امانتنا وياني انجالو وني وياني سنو برسي سبا سينا سنمق بلسغنان غران غوت دفتس سينا نوغاف سيسمبر سيمسون كجبا وياني تمنان فجداني منيليك يا كمان هايلس اللاس يا كمان درغين قلقلوت امانت لوبونجرا درغتنا مدو خلاصه جيسليني سيداني سدابا تشجل قبيجو سو سورني امانتن جيرخون ونينم بلستو جروف ونينما فيتو جروف بيجارو سبيجارو ما نيجارو ميت غري بييرد مقبدو ميت غري اومت رد مقبدو ميت غري سرنا ايجارو فوجات سرن نغوسوما سرن موتي سرن غونفو سرن غونفو ايتوبيا خيسله تايم بيخو فبلي تايم بيخو بيالي تايم بيخو بيات ديغه بيات بلي سيجو سو وري سرن خنجارو في ايجار توكوفا سياسان يكم توت غودي اوروموت مغال خي جيران دوغوغو كاي لاميسو سونان كاتي جنان غاري دي بي ايديولوجي شير ولي غودان اجارتاني اوروميا بوبا سني جيجو غاري موتوما بيكم تي خني في ميديا ربي سي ميديا بياليسا اي بي سي دبلتا والتا دبلتا او بن فرت
umnu waloo jedhanii yaamaa turan faannoo amaaraa tamnam qaluu jirtan umnu waloo jedhanii yaamaa turan tigraay ittiin balleessuuf erganii uummati tigraay waggaa lamaaf qolatee namni dhumdhumee waraa waggaa lamaatiin booda achi diqqoo dubbiin qabbanoomnaan projektiin lammeessoon oromiyaa diiguu waan taateef oromiyaa ful deebisanii jechuun haleess gizee garee shiftaa lubbuu balleessitoota tun we call them mercenary garee lubbuu balleessitoota jenna yaa garee lubbuu balleessitoota tun lubbuu nama huttee yoosiin maxxansiitu yoosiin qabattee magaalaa keessa weeddisaan yaadu yoosiin ilmi nama ibiddiitti qabsiiftee salphifaatu mootummaan gad bee finxaaleeyyii jedhan absorbuuf yaalaa jechuun finxaaleeyyiin biraan jirti finxaaleeyyii sun qawween isiin namaan haxaturti. mata nama kakutanii fannisanii deemaniin sun makiina itti fannisan yoo laaltan makiina mootummaati uffati gareen nam ijjeefsun cufti keeyyatte dhaabachaani turte uffata wataaddar mootummaati qawwee warri dhat qawwee mootummaa so garee lubbuu balleessitoota tan sirni lubbuu namaati hiikka hin qabne hawagga afur keessatti minilik lamdabili ta'etti hunumatti galaafachuu jirutti sirni sun ijaaree jechuu faannoof garee ammaantan bibbulchuutu murna biyya ammaan addi baasanii odeessuun haasa'uun kijjiba dhugarra fagaati jedhee amanani. garee waan gocha kana eenyutu raawwataa jira waan jedhu uummanni oromoo har'a adda baasee beekuu danda'utu irra jiraata kan kanaan dura burjaajii keessa tures ifatti ba'ee isatti mul'achuu har'arraa eegalee hubachuu danda'utu irra jiraata eenyutu raawwataa jira gocha kana gochi kun karooruma Abiy Ahmed karooruma masaraa minilik kan araat kiiloo jiru keessaa maddu ta'u Abiy Ahmed ofii isaatii mataa isaatii paarlaamaa irratti. garee milishaa faannootiif ilaalcha akkamii akka qabu waa'ee sochii gareen milishaa faannoo raawwatu irratti ejjennoo akka qabu akkamii akka qabu ofii isaatii paarlaamaa irratti dubbatee jira kanaaf ragaan jechuma ofiif dubbataniidha sana dhageenya osoo walitti deebine natti tola. በዚህ ሁለት ወር ተኩል ሲግኒፊካንት ኦፕሬሽን የተካሄደው ኦሮሚያ ክልል ነው። ኦሮሚያ ክልል ከአንድ ሺህ ሰው በላይ የሸኔ አባላት ተገለዋል። በሁለት ውስጥ በብዙዎች ተማርከዋል። ፋኖ ለአማራም ለኢትዮጵያም ኩራት ነው። ምን ጥያቄ የለው። በጀግነት ተዋግቷል። በጀግነት ይዋጋ ወደፊት። እሱ የአብይን ውዳሴ ሙገሳ ጠብቆ የሚዋጋ ሳይሆን አገሩ ወዶ የሚዋጋ ስለሆነ ከተነካችበት አይቆም ወደፊትም። አርጓል ያደርጋል እያደረገም ነው ያለው። ይሄ መመስገን አለበት መወደስ አለበት መከበር አለበት። ጋ ሚኒስትር ሙም አብይ አህመድ ፋኖ ፍላልጭ ሳንቀበን ማለከን ፈካቱ አርግኔት ከንጅሮ ከነራ ካን ሁባን ነው ካሮር ፋኖ እጀኖም ፋኖ ጎች ፋኖ ነው ኦሮሚያ ከሰት ወለገ ከሰት ሳጀኑ ሸዋ ባህት ሰላሌት ስራ ወታጅሩ ካሮረ ሞቱማ ከን መሰራ 4 ኪሎ ከሳ ማዱ አከተ ኤፊ ጀርኩን ቃማ ተኮተ ኡሳኒ ቲፍ ኩን ማታን ሳዩ ረጋር ጀሌተኔ ያዳ ጎቾኒ ትበና ኡመተ ኦሮሞ ረት ራ ወተማ ጅራንኩኒ ኡጋዱ በቹ ዳፍታናን በራሚኒ kisa hammeenyummaa daangaa darbeen himamu sanaa olittiyyuu isa haqqaan hammaataa ta'e seenaadhuma biyya sanaa keessatti dhaga'een beekuun dhalli namaa bifa kanaan gochoonni akkasii irratti raawwatamaniiru jedheessi yaadu tarii seenaa gocha Hitler raawwate yookaan Rwandaatti waan ta'e san akka fakkeenyummaatti kaasuudhaaf ni dandeenya gochi har'a Oromiyaa keessatti garee milishaa faannoo garee ximirxoo jedhamu kan waraana raayyaa ittisa biyyaa jedhamu maqaa raayyaa ittisa biyyaatiin socho'u dabalatee raawwatamaa jiru. gochoota kanneen oliyoo ta'e malee gochoota kanneen gadi miti egaa gochoonni kunniin eenyurratti raawwatamaa jiru wanni jedhus ifa ta'uu danda'uutu irra jiraata bakka waraanni bilisummaa oromoo illee hin ejjetee hin beeknettidha gochi kun kan inni raawwatamu irratti argamu amma haleellaan qilleensaa dheengadda salaaleetti raawwatame bakka waraanni tokko illee hin jirrettidha kan bifa sanaan boombee harcaasanii uummata nagaa uummata gabaa uummata sababa garaagaraatiin walitti qabamee jiru kan isaanii bifa sanaan duguugan jechuudha har'as angar guuteessa haa jennu yeessaan gandan doolee dhichoos haa jennu anaa kiiramuus bakka hundumaatti gochee haleellaan raawwatamaa jiru kun uummata oromoo irratti sababa oromummaa isaatii qofaanidha kan inni raawwatamaa jiru akeekni gochi kun ittiin raawwatamuuf akeeka oromoo cabsuu oromummaa balleessuuf oromiyaa diiguudha kun ta'uun immoo ifatti arguu irratti kan argamnu. egaa gareen oromoo cabsuu gareen oromiyaa caccabsuu irratti bobba'ee jiru kun maalidha kan inni barbaadu uummaticha lafa isaarraa qabeenya isaarraa duguugee balleessuudhaan qabeenya isaarratti abbaa ta'uudha kanaafidha kan raawwatamu irratti argamu Abiy Ahmed mataan garee kana gocha kanarratti akka bobba'u kan taasisee jiru maalidha sirna ofiif barbaadu sana abjuusaa sana ittiin milkeeffachuudhaaf garee kanaan osoo tokkummaan oromoo jiru osoo oromoon hin cabin osoo oromoon humni guutuudhaan jiru sirnan barbaadu biyya sanarratti ijaaruudhaaf hin
danda'u ejjennoo jedhuun gara tokkummaa Oromoo diiguu, Oromoo cabsuu fi gocha yakka seenaa keessatti mul'atee hin beekne uummaticha irratti raawwachuu irratti bobba'eetii kan inni jiru. Egaa gochoota kanneen qolachuudhaaf immoo Oromoon kutaalee gara garaatti sochiitti jira. Isa itti deebina yoo gara sochii Oromootti itti deebina. Warni garee Abiy Ahmedii fi garee humnoota Amaaraa Oromiyaa keessatti nama sukkanneessaan fixanii jiranii kanaa walitti fidumaa inni tokko akka tukaafti abjuu impaayera Minilik deebisanii suphuu Oromiyaa fi dachii Oromiyaadhaa bakkeewwan garaa garaatti cicciranii Oromoo balleessuu. Proojektii Minilik gaafa kufu dhaabbatetu sirna kanaan itti fufaa jira. Garee Amaaraa fi garee amma bilchaannaa Abiy hoogganu kan walitti fide abjuu impaayera ijaaruuti jechuudha. Kana Oromoon jara saree hubachuutu irra jiraata. Almaan dura garaa hiraa ture Oromoon. Bulchiinsa Oromoo, mootummaa Oromoo jedheeti kan faarsa ture. Abjuun sun abjuu sobaati. Wanni amma deemaa jiru ifatti argaa jirru humnoonni kunneen mootummaa giddugaleessaatiin deeggaramanii Oromiyaa weeraraa uummata nagaa fixaa akka jiranidha. Mootummaa guyyaa tokko gadi bahee balaaleffataatiin jiru. Kanaafuu fedhii isaa akka ta'e ifa jechuudha. Wanni ta'aa jiru garuu jaarraa 21ffaa addunyaadhaaf ifee jira jedhamu keessatti impaayera qawweedhaan ijaaruu qawwee nafti kan jedhamu kun qawwee jechuudhaan kutaa garaagaraatti qawwee baatanii uummata humnaan jilbiffachiisanii lafa weeraruu jechuun is impeeriyaalizimiin bara jaarraa 17ffaa haga yeroo waggoota 100 darban booda kufee jira. Poost kolooniyaalizimii booda sirna baay'eetu dhufe. Addunyaan ka'amma leellisaa jirtu daayiversitii sabdaneessummaa pluraalizim dimookiraasii siviilitii qaroomina malee impaayera qawweedhaan ijaaruun abjuu bara dukkanaa keessaa addunyaarra turedha. Jarri kun agam akka booda taftuu taate sitti agarsiisa baay'ee. Baakwaard saaveej garee taate akka ta'e siigala wanni amma argaati jirru wanni hunda caala nama gaddisu garuu Oromoon bifa qaroobeen mormee addunyaa karaa ajaa'ibsiisuun karaatti bahee karaa qaroomeen warra kana aangootti fide. Warri kun baakwaard waan taateef Oromoo kaleessa uummata nagaa barbaadu uummata safuu qabu karaa addunyaa ajaa'ibsiisan gara aangootti fide kana uummata boodatta faadhettee bifa sukkanneessaadhaan ajjeessaa jirti. Hundaa ol immoo kan si gaddisiisu sagalee uummata kana akka dhaga'amu ukkaamsuu isaaniiti. Gadi bahee mormuu hin danda'u. Finfinnee keessatti manneen barnootaa keessatti Oromoon yoo salphifamu hiriira itti baanii Oromoo yoo busheessan warri sun jajamaniit Oromoon waan mootummaa mormu harka duwwaa mootummaa mormu balaaleffatama jira. Wanni hunda caalaa si gaddisiisu waan akkasiiti. Karaa biraatiin immoo adeemsa dugugga sanyii Oromoo irratti deemaa jiru kana duuba bataskaan illee jirti. Waan kana viidiyoo qopheessinetu jira daawwachiisi ol deemu. Itoophiyaa makaraa በኦሮሚያ ይደመደማል መፈጸሚያ ውርሱ ነው። አሁንም የጎንደሩ እንደተጠበቀ ሆኖ ማለት ነው። ኦሮሞ በመብረቃዊ የቁጣ መቅሰፍት በድባቅ ይደመሰሳል። ኦሮሞ ክርስቲያን ነኝ ቢል ክርስትናው ከመጠረግና አንገቱን ከመቆረጥ አያድነው። ምንም ቢሆን አይቀርለትም። ክርስቲያኖች በተለይ ደግሞ አማራን እየመረጠ እንዳረደ እሱም ዋጋውን ያገኛል። አይቀርለትም። እንክርዳድ ዘር ሁሉ ይጠረጋል። ለምንም ነገር አይተርፍም። የትግሬ ሞት ደግሞ አፋፍ ላይ ነው። አማ ኢየሱስ በሚደረገው ክፉ ነገር ሁሉ እርር እያልክ አይደል? አይዞህ ቀኑ ደርሷል። የኦሮሞ መከራ ታይቶም ተሰምቶም የማይታወቅ ከባድ መከራ መጥቶበታል። ወየው አሁን ነው። ካሁን ቀደም ያልታየና ወደፊትም የማይታይ መከራ በኦሮሞ ህዝብና የኛ ሀገር ነው ምድራችን ነው በሚሉት ላይ ይመጣ። በተበደሉት ሀገርና ህዝብ ግን ፀሐይ ይወጣል። በተረገመችው ግፈኛ ምድር በኦሮሚያ ላይ ግን ይጨልምባታል በልልኝ። አማ ኢየሱስ ይህንን መልእክት ለራስህ ጭንቅላትና ልቦናም ንገረውና ለኦሮሞ ህዝብና ለትግሬ ህዝብ አንጎራጉርላቸው አለኝ። እኔም ምን እያልኩ አልኩኝ። ቅዱሱም ታውቀዋለህ በቁጥር 1 2ና 3 መልእክትህ መከራውን በየአይነቱ አንጎራጉርሃል። ወደፊትም ለኦሮሞዎችና ለትግሬዎች አንጎራጉርላቸው ሀገርን አማራን ክርስትናን አጥፊናቸውና እያጠፉ ነውና ኦሮሚያ የደም ምድር ሆናለች። ከአኬልዳማ እጥፍ በጥፍ ሆናለች። ስለዚህ
በኦሮሞ ምድር ላይ የሰው ልጅ ብቻ ሳይሆን ወፍም ይረግፋል በከብቶቹ ማለትም በኦሮሞዎች ላይ እግዚአብሔር በጣም አዝኗል ተቆጥቷል ከብቶች ናቸውና ከብት አላቸው አሉ ቅዱሳን መከራው ግን ይፈጸምባቸዋል ጌታ አዝኖባቸዋል ተቆጥቷልም በመላው ኢትዮጵያ በተለይ በተለይ ደግሞ በኦሮሞና በትግሬ ላይ ሊያወርደው ነው ኦሮሚያ የምትባል ሀገር ግን ከዚህ በኋላ ኦሮሚያ የምትባል ሀገር ነበረች በመባል ነው የሚነገረውና የሚታወቀው እንጂ ማንንም አያውቃትም በክፋቷ ጠፋች ተብላ እንደ ሶዶምና ገሞራ ታሪክ ይነገርባታል እንጂ አትኖሩም እንኳን ሰዎቹ የዱር እንስሳቶቹና የቤት እንስሳቶቹ ሁሉ በሙሉ ይወድማሉ እንስሳናቸው ተብለው አይተርፉም አይድኑም ከብቱም ሳሩም ሁሉ ይቃጠላል ይወድማል ገሬደ ፍጣለይ አመንታ ደውጉደት ቢፈከናን ዋቅኒ አከሮሞ ለለት ደቺ ኦሮሚያራ ኦሮሞራ ከበዱቀብ ኦሮሞ ቢቲ ቢኔስ ደገላ ሲምብሪዮ ሶናፍቲን ዋቅኒ ለለ ጅራ ጅራይት ባርሲሳ ሴነስ ኩን ድረስቱሬ ራ ድብኪ ሴነስ ኩኒ ከመና አመንታ ካን ደውጉደት አርማን ድረስቱሬ ጅራ ዱሊ ድጉጋ ሰኝ ኦሮሞራት ለብሰሜ ኩን አማ ሄዱት ቆደ ከሳ ቀባየቹ ወርባዴተን ሚዲያለን ቆደ ከሳ ቀቡ ፓርቲም በየቡልቹ ቆደ ከሳ ቀባ ሞቱማና ከሞቱማት ሁምኖት ቅንዴሰ ቅለንሳ ፊላፎዳን ዱለት ዴማጅራ ዩቲዩበሮን ፓርቲለን ሲያሳ ወኒ ኦሮሞ በረከነ ከሳ አርካ ቀቡ ዋላፍቱ ሚቲ ወሪኩን አብለ አመንታ ከሰቲ ወራና ለንጂሳ ከጅረንሬ የሮዲዮ ሞቱማ መታንሳ ቪዲዮ ዳኑ ተገርሲሰጅራ ቪዲዮ ሳን ዳወንደ ያደካ ነይ ሳን ደገረ ገረ መሪታኑ ተደባል ቀስ አሪፍ ነው ቀስ ቀስ እድግግ ቀስ ቀስ ዝግ ብላችሁ መስራት ያለባችሁ ይቻላል ሰው ኦም እዚህ ነው መጨረሻ አይ አይ ሲጃ ባራና አጃይቡ ማርግ ነኝ ኤኒዌይስ ቪዲዮ ከለማ ወኒ ሰንተር ግሲምኔ ፊ ዱሊ አማንተ ኖሮ ሞረጎናም ኹን ዱል ሳደን ለታዮ ሀወልት ቡይን ሰባ አዶንታኔ ዱል ቅንዳ ድጉክ ሰኝ ኦሮሞ ረራውተምታው ኸናፍ ረጋበል እንደ ገረ ሰንት ባየዋና መጃይባ ጃራ ኸንከሰ ትልሚናማ ስርና ዱሪቶክ ስርና ንጉሶተቹና ከብራም ኻሰ ሂስቶሪካሊ እኸራን ሳትዩ ረቢኑ እኸራ ሳትዩ ፋይል ረሐቀጀር ኦልድ በቃ ፓስት ዋና ከነኸን ሰሙ ኸሰ ጠሊናማ ኸቀበተዴ አገም ዶፋታው ሰኸናርገ ዶፋ ዋንታኒ ፍትልሚናማ ቀበኒ ሬፍናማ ባታኒ ነሚ መተናማናም ረቡቅሴ ሙኸጣበ ቲንቾቾውን ኸመተናማ ቲንዴ ዶፉማ ሱንጫል ቲንጀርት ኸቸርች ኸጣበቴ ረቢ ለፈከንጀ ጠምበሌ ሱፊ ቢኔን ሰከንጀ ጠምበሌ ሱፍ ጀዴ ኡማቶጋን ጀቹን አኒ ነሚች ጀርሱኒ ምት ወሪስ ዳገሱን ወሪ ስለገዩ ኻ ወሪ ዋን እና አሳኸውን ረፉደተቲን ተመን ዶፋ ከም ጀደቲን አጃይብነ ታቲ ኤኒዌይስ አሳበ ያከነ ጀቾቲ ጅብሲ ሶን አከና ዱጉግ ወጎ ታንዱር ኦሮሚያ ረራውተሜ ፍኸምስ ሱራኒ ኻማን ተንዴሙ ጅራን ከለፍ ኻምስ ወልፈካታ ጀኒያ ማና ዋን ኦሮሚያ ኸየሰተው ጅራ ዋን ሰልፓ ቅፈምት ጀቹ በርባኔት የኪ ደለገም ኻማን ተናማ ሚዲያሪ ነዋሳ በሊን አንራሳው ጅራን ኮሮሞን ዱሊት በኔ ሙርሚና ገን ጌጠለቹ ጅርቱፊ ሂካ ማል ኦሮሞዋ ገርሲሶ ተልተ sirni amman tanjur bisun kes sirni amman tanijaram wo fgaren shifta maraton yitinumat romo jesu jurt sirna kamtak nen tagarsi se jiraajo mal seta khun wanto kun agarsi wanijal sararre amman tanafan gune duban dinuma sirni naftanya oromo marakab nu tagarsi se jecho armandur ajalu ndesa naftanya kanel sele dironobo ardalle dironomo borle dinoromo edamite anit dabala iftanille dinoromo tatechu naftanya naftanya qofamit namisrin ekhra hakana de garhamo oromo miti il mabagada yotat abagada khamantana quntat naqani daldala ya khanamit abagada rilille dotate sirn falfalto akana khawlin abattanan sirn il minama jese refnama qabate yaun kanamgub khawji setanayu setanayu mal setani wa warro jetola alam mal te enough enough in ko mata yugo chenumma ya ana mala so worri wana kana de garu khamu chuftino
war khanaan garagarumman qabu khanaafu diinumma sirni amman tan oromo gubba ango gubba jiro oromo ma qab diinumma gareen amaara ta walijaar oromo rakkab dagarsiisa tokkan lammeso gochi godam kufaati biyya kufaati sirnaatif kufaati namumma garsiis kufaati biyya yojen biyi jechuun jalqabirrat elementos shanan ke zarmandur dubanne jirra ta jalqaba nama laftil mina ma khisa kabajin qab biyi taun dandeetu umat etiopiaan atworkem atfarsim atimna kinjiba wani akka zinjirtu biyiti ilminama ohoka lunku wankati ohoka lunku birri qurani shani gurguramani doti ilminama ammo waan dhibi ankate gijjeeften dub gubditaana bides lubbu qabtau danda khalibbun qab akhaachagat khata ilminama techu biyiti ilminama ti khabajin qab akfeet farsitulle qur'aanan natti maani natti baabili natti mete sobu dandeet tokkolleen kasitti minjirgo waza kuduzin akkasayullo erinjiru biyyiti akkas taatennaan digde jirti diigamu biyyatti agarsiis lammeesso gubbaatti sirni ijaaramuu jiru kun sirni akkam akka taa sirrii nama mul'isa itoophiyaa keessa kaleessa waan kana gabaabse feesbuuk hii gubbaa yaa'ee dubbadhe eegi hitler sirni hamaan afrika qunnam sirni bilisiginnaa jedhatti hinaman sirni bilisiginnaa naman ta'u biyyan ta'u bineensi raasaalleen ta'u looniin ta'u bikoos armaan dura viidiyoo karrayyuu irratti san daawwachiifne jirra sirni bilisiginnaa kan ijaaramu kan keessa gareen hidhattoot faannoo gaala loon isnaayipariin ijjeessuu jirti jechuun sirni nam ijjeesse gubee balleessee darbee horii afaan hin been rasaasaan ijjeessuu jalqab sirni naman taan kabiyyan taan kabineensan taan jechuun hitlariin oromiyaa keessatti amma ijaarama jiruuf hitlariin duraanii garagarummaa qabu hitlariin guddaan duraanii sanyii bira lafirra duguug sanyii jeush jedhan ta'a oromi diin jedheenii aman itti qubatee balleessee jechuudha hitlariin didiqqoon amma oromiyaa keessa wali ijaarte gaangistaarooti shiftaa maqa oromootiin barcuma gubbaa jirtu sun amma maal taate deebiftee akka qaxurreetti oromoo nyaatte jechuudha kanaafuu hitlari guddaa duraanii caalte argamte jechuudha lakkoofsi namoota fixeetiin namni kaalkuleeti godhin jiru waa qabbee. Garuu lakkoofsi sun hanqan eegi waggaa fannan goon dhufte Itoophiyaa keessatti jeef jedhamana khan sadeessoon dhumirra akka kaasu namummaa Itoophiyaa keessatti cuf caalaa kasi gaddisiis khan Itoophiyaan naga buumnaa walii gallaa ammallee abdiin hin jirtu ammallee namni yaamichi sun godhuu jira Itoophiyaa keessatti wanni nagaan dhufu hin dandeenye Itoophiyaa keessatti namummaan baddee jirti bineensi raasaa sareen arbi gaalii gaangeen. Yoo waayee isaanii biratu karaa gubbaa dhaabattee bu'aa turte bakka humnamummaa humaniiti biyyammoo mataa nama buqqiftee ittiin weeddifti ittiin weellifti keessatti ati biyya namummaatti hafettetti yoo itti taate uf sobuu jirtaa jechuudha kanaafuu biyyattii waan kan sadee waan dhabdeef borilla biyyiin taatu akka biyyaallee nu barbaachiftee nama na'e. Amma gochoota raawwatamaa jiran qooda fudhattoota gocha kanaa warra manneen amantaa da'oo godhatan dabalate akkasumas gareelee garaagaraa haleellaa wallagga keessatti raawwatamaa jiru shawaa bahaa keessatti iddoo garaagaraatti raawwatamaa jiru kana keessatti qooda fudhataa jiran akka waliigalaatti haleellaa oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru keessatti warra qooda fudhataa jiran yoo ilaalte gochoota raawwatamaa jiraniin yoo madaalchifte akeeka gochoonni kunniin raawwatamaniif yoo ilaalte. Haalli oromiyaa keessatti ta'aa jiru haala lixa tigraay keessatti ta'een kan inni wallatti fakkaatu amma gareen ximir xoor jedhamu kun kan mataansaa masaraa araati kiiloo ta'e yookaan abee ahimed ta'e kan baahir daar irraa bakka garaagaraa irraa hoogganamu kun waajjira pirezidaantii oromiyaa dabalatee waajjira bilisiginnaa paartii oromiyaa dabalatee gareen bifa kanaan wallagga keessatti bobbaafamaa jiru kun gochoonni inni wallagga keessatti raawwataa ture maal fakkaata kaleessa ammoo yeroo tigraay turanitti gochoonni isaan raawwataa turan maal fakkaataa waan jedhu yoo bira qabdee ilaalte akeekisaa tokkuma ta'uudha kan itti argitu Tigraay keessatti duguuggaa sanyii raawwatanii jiru uummata jimlaadhaan rashananii reefa isaanii galaanatti naqanii galaanni isaanii aga Sudaan keessaa funaanamuutti gaheeti kan hin jiru uummata miiliyoonaan lakkaa'amu guutummaan guutuutti qeessaarra xarganii ari'aniiti kan isaanii jiranii qabeenya isaa haga karra mana isaatii irratti osoo hin hafin haga cilfaaf maankaa fal'aanatti illee osoo hin hafin saamanii gariin Tigraayitti guurratanii jiru. Gariin Gondaritti guurratanii jiru bifa kanaan lafa isaa haga har'aatti illee weeraraniiti kan isaan jiran akeekisaan gocha sana raawwataniif uummata Tigree cabsuu Tigraayin diiguudhaaf ture jechuudha har'a Oromiyaa keessatti maal raawwataa jiru wallagga keessatti gochi duguuggaa sanyii kan Tigraayitti raawwatameen irra hammaataa kan ta'e raawwatamu irratti argama gochi gara jabinaa haga morma kutanii baataniitti sirbuutti haga reeffa ajjeesanii reeffa gubuutti gochi hin raawwatamne hin jiru gochi dhalli namaa yaaduuf iyyuu hedduu ulfaataa ta'e hedduun
raawwatamee jira. Uummanni kun kuma dhibbootaan buqqaafamee qeesaarraa harka qullaa godaansifamee bifa kanaan hawwan keenya abboonni keenya wawwaachuu irratti kan isaanii argaman. Lafti uummata Oromoo saamamee aanaaleen gara Horroo Wallagga bahaa jiran hedduun isaanii humna kanaan dhuunfatameetu kan jiru. Wanni Tigiraayitti ta'e sun har'a Oromiyaatti dabalameetu kan jiru. Wanni Tigiraayitti raawwatame sana akkuma sila guyyoon kaasee yeroo mormaa turretti miidiyaa juuntaa ergamtoota maalii jedhamaati kan ture. Har'a garuu taateen sun akkuma kaleessa haalota turanirraa dhaabbachuudhaan dubbataa turre Oromiyaa keessatti dabalamuu irratti kan argamu. Egaa gochoonni kunniin kan Tigiraayitti raawwatame Tigiree cabsuuf Tigiraayin diiguuf akkuma ta'e kan Oromiyaa irratti raawwatamaa jiru immoo Oromoo cabsuuf Oromiyaa diiguufidha. Galmi isaa sirna Minilik yaalaallaqaa yaagara mangisti gimbaataadhaan kan miidiyaalee isaaniitiin lallabaa turan kan Abiy Ahmed irree jabaa ta'e duubaan hoogganu kan Biraanuu Naggaafaa hawwan kan Andargaachoo Tsiggeefaa ganamaa galgala karooratti baasanii karoora isaanii sanatti gadi ba'an sana gadi dhaabuudhaaf adeemsa deemamaa jiru ta'uu Oromoon hubachuu danda'utu irra jiraata. Qabeenya isaarraa saamanii lafa isaarraa saamanii qeesaarratti gubanii barbadeessanii qeesaarraa dhabamsiisanii uummaticha cabsanii gabrummaa jalatti bulchuuf adeemsa deemamaa jiru ta'uu Oromoon har'a sirna sana keessa jirus inni sirna sanaan ala jirus hubachuu danda'utu irra jiraata. Proojektiin kun proojektii fedhii humnoota amaaraa irra caalaa mootummaan giddu galeessaa dabuu hammate haa ta'u malee proojektii guddaa humnooti amaaraa mootummaan naannichaa itti jiru akka ta'e miidiyaa naannichaa irraallee ragaa ba'uu dandeessa. Miidiyaan mootummaa naannoo amaaraa miidiyaa koorporeeshin jedhamu guyyaa tokko dura waa'ee haleellaa Oromiyaa keessaa sagalee uummata amaaraaf ta'aa jira. Uummati amaaraa miidhameedha jechuudha. Biyya tokko keessa jirra akka biyyaatti Itoophiyaan biyya tokkodha. Naannoleen bulchiinsa mataa isaanii qabu naannolee san keessatti dhumaatiin ammoota naannoo san keessa jiraniif gaafatamummaan bulchiinsa naannoo sanaati. Mootummaan naannoo Oromiyaas ta'ee miidiyaan naannoo Oromiyaa Oromoo miileenaan buqqa'aa jiru 1000 qaheerraa buqqa'aa jiru kan dhibbootaan guyya guyyaan ajjeefamaa jiru jecha tokko dubbateen jiru OBN. Jecha tokko dubbateen jiru ITV afaan Oromoo jecha tokko dubbateen jiru kallacha ol bariisaa miidiyaaleen jettuun. Naannoo wanna tokko jalatti bula miidiyaan kun Itoophiyaan Broadcast Authority bulchaami seera tokko jalatti bula. Maayin daayikootoomiin akkasii fedhii humnoota amaaraa tokko asirraa hubatta jechuudha. Humnoonni kunneen karaa hedduu qindoomina guddaa qabu. Waldaalee hawaasaa garaagaraatu dubbataa jira. Oromoo abaaraa jira Finfinnee keessa taa'ee. Maqaa miidiyaatiin yuutuubaroota hedduutu Oromootti bobba'eeti jira. Caasaaleen amantaa garaagaraa Oromootti bobbaafamanii jiran. Caasaa federaalaa waraanaa fi caasaa Oromiyaa dabalatee jechuudha. Caasaa xiqqaa dabalatee. Hunda caalaa ammallee wanti si gaddisiisu Oromoo ajjeefame reeffasaa fudhatanii uummata keenyatti ajjeefame jedhanii ittiin bo'u. Wanni hunda caalaa si gaddisiisa jechuudha. Daangaa Oromiyaa sarbanii Oromoo fixanii reeffa Oromoo kan keenya jedhanii addunyaatti himachuu caalaa wanni tokko wanni si aarsu hin jiru wanni qalbii nama cabsu illee hin jiru. Oromoo fixuudhaaf immoo Oromoo fixuuf jecha mootummaan kun caasaa isaallee drooniidhaan fixaa jira. Poolisii Oromiyaa Oromoo fixuuf jedhee poolisoota Oromiyaa yookiin wattaaddara isaa waraana bilisummaa Oromoo haa ta'u uummata Oromootti bobbaafame walitti cagadaa jira jechuudha erga tokko. Poolisoota Oromiyaa Oromoo wajjin dhaabbachuudhaan gatii kaffalan jiran lixa Oromiyaa kiiramuu keessatti bakkeewwan garaagaraatti isaaniif kabaja guddaa qabna. Garuu mootummaan kun Oromoo balleessuuf jecha haga araakkiiloon hin tuqaminitti hundumaa hin balleessa jechuudha. Yeroo waraani kaaba Itoophiyaa jalqabu haqaa baddan taate birmaddummaan biyya tuqamtee Itoophiyaan diigamtee jedhanii loon uummata saamanii dargaggeessumnaan saamanii waraana geessanii itti dhaabatan. Dhiyoo tanaa piikcharii tokko sooshaal miidiyaa kan gubbaatti erga guddoo na ajaa'ibu. Dargaggooti gaafasa cidhatte dhumatti maatiin isii hin gaafanne namni tokko hin gaafanne. Namoota waraansuun keessatti kasaaranii nama ganga hadhume namoota miiliyoonaan lakkaa'amanii dhume namoonni sun dhimmi isaanii nama irba hin jiru. Birmadumma biyyaa wanni jedhan hin jirtu. Bilchiginna jechuun armaan duroo kadha qaabattan taate Abiy Ahmed paarlama gubbaatti dubbachaa ture Biraanuu Naggaa warrootii is advaayis godhan yookaan is waliin walitti dhufeen jajjaba qaban la agar chigir ayoonummedhan waraan bilisummaa Oromoo kayyoo tuffatan
rakko biyya ta'uun danda'aniidha. Rakko biyya jechuun waraanni tokko fakkeenyaaf akka isaan baanan yoo Oromiyaa lixa biiftuu ganda baaddaa tokko keessatti akka isaan baanan. Ilmi nama tokkollee ta'an lamallee hojjees taate lubbuu nama wanne caalan jirti. Yaagar xiqqim wanne dhaan lubbuu nama wanne caala jirti. Gareen bilxiginaa jechuun aratti kiiloo dhuftee waan barcuma siiti sodaachisa yoon dalagin yakka feetu jechuu dandeetti. Yakka feet dalaguu dandeettaa isiif sodaati miti. Kanaafu garee dhala namarra dhimmi hin qabu. Tasadarka bineensaallee yaaduu hin dandeenye wannan jedheef tareef osoo ta'ani taabiraan miidiyaalee wal qabsiifte kaafte ani warra naannoo amaaraa appreciate tolchu warra qondaaltota mootummaa kee ta'anii sagalee uummata isaaniiti ta'an hin dinqisiifadhu malee qeequu hin danda'u. Because uummata isaanii yeroo kanatti miidhamee jiru oromoo jajjabamaa jira. Siyaasa taphachuu jiranii miti. Heen bara adoo miidhamuu jiru maal ta'a barcuma ilmaan abba gadaa tuqaman dubbatinaa jedhe. Warri amaaraa ammoo sun irra laal jaldeessi kun midhaan dheedhii nyaataa fedhe warri jaldeessi sun midhaan dheedhii nyaatu dhugaa uummatu fi yookaan waan itti taban siyaasaa illee taate ittiin nagadachuuf itti taphachuu hin danda'a. Kanaafuu guddina najaajilamne. Haa wanni guddoon akka inni dubbachuu jiru poointii lammeessootti dabruu waan jirruu fi ammallee taanaan Oromoon yeroo qaba gizee qaba. Yakka irratti dalagame yagayee daanga dabre jira daanga dabru ayyuubatee daanga dabru isaatiin guutuu Oromiyaatti akka waliigalaatti fincilii qabate jira manneen barnootaa yuunivarsiitii waan dabre magaalota tokko tokko keessa waan akka akkaa mul'achaa jira fayyadamtooti miidiyaa hawaasa karaa akka akkaatiin mormi isaanii dhageessisuu jiru uummati Oromoo diqqaa guddaan sagalee ofii dhageessise dubbachuu jira wanni kun biyyatti keessatti arbalinaan deemuu jirti yoo hunachiin dabara. Maddi rakkoo kana hundarraan nu ga'e maalidhaa waan jedhu ilaallee gara sanatti yoo ceene iyyuu gaarii natti fakkaatan maddi rakkoo Oromoo kana hundaan ga'e haleellaa caba kana hundarraan ga'e callisee ulee abbaa irree walirratti ilaaluu isaati maqaa garaagaraa walitti maxxansuudhaan afaan fajjii sirni kun battala aangootti dhufeerraa kaasee Oromoo gidduutti facaasaa ture sana jala yaa'uu isaatiin Oromoon daandii sirni kun saaqeef daandii warri har'a Oromoo cabsuudhaaf Oromiyaa diiguudhaaf socho'u. Kan baasee firra karaa daandiin kan inni ba'ee fi daandii sana hundumaa qabatee deemee hin faffaca'ee wal wallaalee wal arguu dhabee humni isaa kaleessattiin sirna wayyaanee diige sun adda adda faca'ee uummata humna hin dhabne ta'e humna hin qabne ta'e jechuudha. Har'a haalota miira Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessaa mul'ataa jiran irraa wanni xiqqoo abdiisiif kennu waan kanarratti deebi'ee dammaqaa waan jirutti fakkaata. Erga cabee booda ta'us dammaquun waan tokkodha. Ammas hundatu dammaqe jechuudhaaf hin dandeenyu. Barattoonni Oromoo dhaabbilee barnoota Oromoo garaagaraa keessa jiran manneen barnootaa garaagaraa keessa jiran gadi bahuudhaan ajjeechaan kun nu ga'ee ajjeechaan uummata keenya. Irratti raawwatamu nu gaheera jechuu irratti kan isaan argamu saamichi qe'ee Oromiyaa irratti raawwatamu haleellaan qe'ee Oromiyaa irratti raawwatamu nu gahee jechuu irratti kan argamanii iddoowwan hiriirri kun itti geggeeffame keessaa muraasa kaasuudhaaf Haramaatti yuunivarsiitiin Haramaatti barattoonni yuunivarsiitii Haramaa hiriira bahuudhaan dheengadarraa eegaluudhaan mormii isaanii dhageessisanii jiru Dirree Dhawaatti akkasumas barattoonni kaleessa galgala hiriira bahuudhaan diddaa isaanii dhageessisanii jiru Harargee lixaa bakka tokko tokkotti Arsii. Akkasumas baalee gara madda olaabuu kanallee hiriira akka ture dhageenyeeti kan jirru Finfinnee mana barumsaa jeneraal Waaqoo Guutuu akkasumas mana barumsaa naannoo Boolee Bulbulaatti argamutti dheengaddarra gindabaratitti godina Shawaa Lixaa akkasumas har'ammoo yuunivarsiitii Amboo meen kaampaasii Gudaritti argamu kan Maammoo Mazammirittis yuunivarsiitii Mattuu yuunivarsiitii Adaamaa yuunivarsiitii Kotobee Metiroopoolitan yuunivarsiitii Jimmaa akkasumas manneen barnootaa magaalaa Naqamtee keessatti argaman hedduutti barattoonni tokkummaadhaan ba'uudhaan ajjeechaan Oromoo irratti raawwatamu nu gahee jechuu irratti argamu. Yuunivarsiitii Jimmaa baay'ee konfiirmiin goone yoo dogoggoruu baadhee. Yaa manneen barnootaa dabalataan manneen barnootaa akka gindabaratti Finfinnee Kotobee keessatti Sulultaa Gimbii Mattuu Galamsoo Gullisoo Harargee Lixaa. Habroo Baalee Maddi Walaabuu Naqamtee Finfinnee man barnoota jeneraal Waaqoo Guutuu akkuma yahuun jedhe Hajimma yuunivarsiitii kan konfirme goone garuu odeeffannoon baay'een bahuu jirtu akkasuma itti Finfinnee yuunivarsiitii kiiloo 6 Adaamaa Dirree Dhawaa Haramayaa Amboo yuunivarsiitii kan keessa Adaamaa irratti Aleellaa yookaan Gaazii Imimaansituu barattoota darbatanii barattoota hedduullee mataa bobborosuu dhagahamuu jira. Taatullee amma kun godeeffannoof seen kana waan ammaan achi taaquub hin qabnu Oromiyaa guutuutti ammoo kun babal'attee mul'achuu jirtu. Hiriirota kanneen keessaa kan magaalaa Finfinnee yuunivarsiitiiwwan Finfinnee keessa jiranii fi mana barnootaa jeneraal Waaqoo Guutuutti godhaman daawwannee gara maritti deemna. Biyya keenya! Biyya keenya! Biyya keenya!
Hiriironni hammeenya Oromiyaa keessaa morman kutaalee Oromiyaa hedduutti ka godhamanii kabiraa kan as keessatti maqaan hin ka'in godina Baalee aanaa madda Walaabu magaalaa Bidiree jedhamu keessattis hiriirri barattootaan gaggeeffamee jira. Yuunivarsiitii Finfinnee meen kaampaasii akkasumas aastuu Saayinsii aanda Teeknoolojii Yuunivarsiitii keessatti kan mormiin gaggeeffame. Haga yoona kan konfiirmin godhin Jimmaa fi Galamsoodha. Sana gara fuulduraatti adda baasnee isin dhiyeessina raawwattoota keenyaa yoo dogoggoraan isin itti himne of kalchaa isin hin jenna. Kanneen nuti odeeffannootti hin argannes immoo hedduutu jira. Bakkeewwan baay'eetti dhaabbilee barnootaa akkasumas manneen barnootaa Oromiyaa keessatti hiriirri guguddaan godhamaati ka jiru. Dubbii keenyarratti yeroo garaa garaatti rakkoon Oromoon keessa jiru gaafa dhaabbilee idil addunyaatti, hawaasa addunyaatti, miidiyaalee addunyaatti keessumaa international community warra jedhamanitti gaafa dhalattoota Oromoo kun dubbatanii Oromoon egaa akkana sadarkaa kanatti miidhamaa jiraate maaliif hiriira gaafa waggaa afur duraa sana hin baane jedhaniiti. Akka tooftaa qabsoo guddaatti lakkaa'u. Faranjiin hiriira nagaa gaggeessuun tooftaa qabsoo isa ammayyaadha. Addunyaa irratti baay'ee fudhatama qabaa. Dadammaqiinsi amma Oromoo keessa jiru kun xiyyeeffannaa hawaasa addunyaas akkasumas xiyyeeffannaa miidiyaalee addunyaa argata jedheetanii kan yaadu hiriirotti deemaa jiran gara fuulduraatti itti fufu jennee abdannaa. Kun kan agarsiisu egaa hammeenya Oromiyaa irratti deemaa jiru daangaa darbuu isaati, fiixee ga'uu isaati, guutee irra gatuu isaati. Kutaa hundumattuu Oromoon quba wal qabaachaa jiraachuu isaati kan nutti agarsiisu. Warra miidhama keessummeessaa jiraniif kun abdii guddaa dhalli namaa abdii jiraataa hope abdii guddaadha. Hiriirotti baay'een gara fuulduraatti hin gaggeeffamu kutaalee Oromiyaa garaa garaatti mattuu akkasumas kan jeneraal Waaqoo Guutuu tokko irras itti sanii daballee gara mariitti deemna. Carraa sii kenna. Ha ha ha!
ጀፈሙ ወራታና ጀፈሙ ማቲመነሳተ ጀፈሙ ማቲመነሳተ ጀፈሙ ኒናጋነ ጀፈሙ ኒማናሳራ በከታጅራችን ኒማናሳራ በከታጅራችን ባባ ቢሞት ማበራና ቦአቴ agar bine kenya ratti hiriri barattoota kun hiikni isaa salphaa miti beekte hunda olitti uummanni kenya woggoota sadan arfan darbaniif akka kana akka inni dhaanamu akka kana akka inni burjaaja'u akka inni cabu akka inni dhiitamu abbaan fedhe qeesaa weeraree akka barbaade akka inni godhu kan taasisee jiru tokkummaan oromoo gidduu jiru laafachuu isaati oromoon gadi ba'ee dhukkubbii walii mul'isuu dadhabuu isaatiin gaafanni tokko haleelamu inni kan biraan callisee taa'uunsaa aba hagana hin jedhamne fi saaxileeti kan jiru har'a egaa barattoonni kunniin wonni isaan eegalan barattoonni oromoo wonni isaanii eegalan uummanni kun har'as wal bira jiraachuusa har'as qaama tokko ta'uusa tokkummaan oromoo diinni woggoota arfan darbaniif cabsuudhaaf irratti sirbaa ture sun har'as kan hin cabne ta'uu har'as jiraachuusaadha kan inni argisiisu dubbii keenya irratti hiriirri barattoota mormiin barattoota hiikni isaa maal akka ta'e hawaasa biyya keenyaa sana caalaa namni beeku jira jedhee yaadan sirna Haayile Sillaasee fonqolchuudhaafis haa ta'u sirna waggaa shantama keessattiyyuu qaama bakkana bu'u hin qabu jedhee dhaadataa ture wayyaanee garagalchuudhaafis ka'umsi tokko mormii barattootaadha kan inni ture. Diddaan maaster pilaanii kan inni jalqaba na yaadadha yuunivarsiitii Amboo, yuunivarsiitii Jimmaa fi iddoowwan garaagaraa dhaabbilee barnoota olaanu manneen barnootaa keessatti sana dhaqabsoo qeerroo finiinsee wayyaanee kufaatiidhaaf kan saaxilee jiru jechuudha. Har'as tuffatamuun irra hin jiraatu. Humna qaba mormii ni barataa humna qaba sochii ni barattoonni taasisanii waan ta'eef egaa uummanni keenya yeroo darbe guyyoota ibsaa ture natti fakkaata arbatti fakkeessee ibsaati kan ture dafee hin dammaqu dammaqnaan garuu aga waan sana bakkaan gahutti hin dhaabbatu waan jedhu miira sanaan ibsaa akka ta'e turtedha kanan yaadadhu. Har'a dammaqeeti kan inni jiru uummanni oromoo dammaqiinsi kun garuu hanga xumuraatti ta'uu danda'utu irra jiraata. Anumaa walqabatee mormii barattootaa keessaa kan hafan muraasa kan magaalaa naqamtee fi dirree dho'aa dhaggeeffannee guyyoon gara yaada kana walitti qabuutti dhufta. Kan fakkaatardha hiriirii Oromiyaa guutuu Oromiyaa keessa godhamaa turu barattoota yuunivarsiitii akkasumas barattoota manneen barnoota olaanootiin akkasumas barattoota sadarkaa gadaanaallee dabalateettiin akkansaa godhuu jiranii gareen ammaan tana biyyatti gooluu jirtu sirni Abiyyi Ahmed ijaaruu jiru kun yeroo baay'ee saan carri san jammiri jedha waan akkasii qaba hammoo jalqabee umur maleen dhaaban oromoo wanni arbaa wal fakkeesseef sun arbii inyaluun boo bineensiti diqqaan kun cuftiitti taphata dhufe horee ciniin hin danda'ani garuu bobboroos hin mammadeessu gaafa wanni dhee muuqallee maaniillee walitti qabetti hin balleessaa jechuudha oromoon bar 2014 qabsoonni godhin beekanii qabsoon bisuun jijjiirtee
garee ergamtoota ta'an garee ergamtoota arrabsoo fi miti is the fact garee ergamtoota piriyoota warreen goofiit oromo deebiftaan oromo nyaate jechuudha. So deebita jirti barattooti oromo yookaan dargaggooti oromo karaarra deebita jirti qaamoleen oromoof dhimma mancoofti tokkummaan dhaabatanii gochirra godhamuu jiru mormuu jiru balaaleffachuu jiru ufitti suufammoo qophaa'uu jiru hunqoftii gaagaafi jette qaba hunqoftii gaanaa ittiin fakkaatu qabsoo oromoo ta godhamte keessatti warri biqee jiru barattooti harka duwwa baate sirni ilmi namaa. Jira gubee ijjeese biddaan gubu kadeebisetti morma namarra buqqisetti paablikaali egzibiishinii dhiyeessu dhaabbattee osiin kaloolti diyaaspooraa hojiin isa maali gaafi itti jalqabatan gaafa geeshoo tumaa nama dhabne gaafa geeshoo dhugaa bakka dhabnee jedha shawaa mammaakee waan kana gaafa farsoo dhugaa farsoo yoo geetu cufti girrisa dhufu diyaaspooraan gaafa jijjiirame dhufee oromoon biyya galtu laf guurrata maali dha girrisa dadhaban saatii amma oromoon birman diyaaspooraan hiikan qabu. Diyaaspooraadhaan kutaalee addunyaa kan jiru qophaa'aa jiru amma guyyuma kana kan gabaase hiriirotti kutaalee addunyaa hedduutti qophaa'aa jiru. Inni kaleessa dhugaadhaan qabsoo oromoo cina ture har'as jira beekte. Kan kaleessa faayidaadhaaf fafakkeessaa ture gaafa jijjiirame wayii dhufte lafa guurrachuudhaaf iyyaa. Tee suniif jechuu jira qabsoo dargaggooti biyyeessa jalqabde kan diyaaspooraa maal tolchuu qaba hiriir qofti ba'uun gaamiti. Warri aksesii qaba faranjii walitti dhiyaata qondaaltota mootummaa babarbaadan dhaganii balbalisaanii dhadhaa'uu danda'anii ifi miidiyaa gaafii tokko kan gaafa gaafiin guddoo kanatti taatan miidiyaaleen addunyaan gugurdoo maqaa gugurdoo qaban biyyoota addunyaa ingiliz kee miidiyaa guddaa jira jarmanii kee miidiyaa guddaa jira ameerikaa kee miidiyaaleen addunyaa cuftachi ciisan biyyoota awurooppaa fi ameerikaa kanneen keessatti ifi biyyoota arabaa fa'aa keessatti kuwaataar warri kubbaa miilaa tachi jirtanii jirtanii. Yerakka oromoon kee jirkan dhageessisuuf imbaasii fuuldura dhaxxanii osoo hiriirtan qaamni qawweenii sana hin jiru qaamni qawweenii sana fit hin jiru dhugaa oromoo tayyoo sanatti dhaabbatanii ittiin sagalee taatan miidiyaaleen kun cuftii foorsaanii gabaasanii jechuudha. Barataan oromoo qawwee dura dhaabbatee. Qawwee dura dhaabbatee ginnilan. Yes haan ammoo warri feesbuuk miidiyaalee hawaasa gargara fayyadamtan miidiyaaleen waluun qixxee humni qaba meenistiriin miidiyaa ta'ee fi miti miidiyaan ardaa hojii miidiyaa jabduu harka qabu kan biyyatti sochoosuu jiru miidiyaalee hawaasaati tiktook ta'uu danda'a tiktaki ta'uu danda'a yuutuubii ta'uu danda'a feesbuuk ta'uu danda'a tiwutar ta'uu danda'a agama uummata oromooti sagalee ta'uu jirta tiktaki baanan kan baay'inaan namni daawwata sa'aatii amma oromoon duu jirtu tatindalti oromoo gad baate weeddiif ogad baate daansiidhaan. Boriif lafa keeyyattee uummata keetti sagalee yoo taate jennaa jechuudha. Kanaafuu qabsoon biyyeessa jalqabamu kan dargaggoota Oromoo manneen barnootaa yuunivarsiitii keessatti harka godhuu jiran yoo qaama jiruun deeggaran bu'aa barbaadan uumuu dandeenya. Ta'uu baannaan guyyaa shaniif wacne guyyaa sadiif wacne naan gareen fixu baratti boriillee qawwee fudhattee deebiti qabsoo uummata biyyeessa hin kasaarsina jechuu barbaadeetu. Dhumaatiin sadarkaan dhumaatii Oromoodha. Dhumaatii waan ammoo waggaa lama sadii dura yaadattu gaafa Oromoon Sumaaleerraa buqqa'u uummati Maayinaamaar Oromoo gadi lakkoofsi yeroo sana uummata buqqa'ee jechuudha musliimota Maayinaamaar. Garuu addunyaan hagga guyyaarraatti iyyaa jira waa'ee uummata Maayinaamaar jechuudha. Uummata 1600. Uummata 1600 buqqa'eemi? Oromoo nama buqqee miliyoonaan lakkaa'amu uummanni keenya kan beekuun irra jiraatu kan dhumaa jiru 1000 lakkaa'amuu danda'a hin beekamu amma gara naqamtee kaasee guttin agaa dhaqee kiramu buree ga'u karaan cufamee jira jidduu kanatti mana adda baasaniiti fixaati jiran jechuudha waraanni mootummaa irraallee abdiin qabnu waraanni mootummaa akka gadiin dabarre karaa cufaniiti uummata kana jidduutti cafaqaati ka jiran dhumaatiin uummata keenya karwaandaatti ta'ee oli. Ka Hitler Jewish fite olidha gara fuulduraatti ragaaleen isaanii ba'uu danda'an kanaaf amma uummati keenya kan warri har'a hiriira ba'ees warri hin baanees warri paartii garaagaraa hordofu amantaa garaagaraa kutaa garaagaraa jiru kan quba qabaachuu qabu beeloftooti oppidoodhaa borga dibaatee gaafiin oromoo deebi'eera jechuu dandeessi warri magaalaa finfinnee keessaa sirban warri oromoo kutaan qoqqooduun maallaqa kaffalameeniin. Oromoo qoqqooduu baran warri faarsee bultoota jedhaman kunneen boorgaramaa ajandaa biraatiin gadi ba'uu danda'u akka gaafiin oromoo deebi'etti amma oromoo haa baraarruu duula jedhamutu deemaa jira oromoon existential threat jala jira balaa jiraachuu fi dhabamuu jala jira haga sirni kun jiraatu oromoon du'aa bula haga sirni kun itti fufe oromoon buqqaati bula oromoon waggaa lama sadii afur booda dhabama ta'uu danda'a kanaafuu. Haga dhumaatti warri mana oolees baay'ee manas ooltee mana barnootaa keessaas mormitee qawwees qabattee sirna kana loltu ajjechaan oromoodhaaf hin oolu this is a policy imaammata
Oromo lafarra balle sudikka kumutu mangka batejru serka sanet tuwalwachun baye barbaisa. Gurbanu muri sagutu opidio la feruga mutoko kasmas aktivistoni opidio kan bilsigina hara wanto tisamba warre san toko toko argati kanantore. Sena Tigray ratti hojjenne Oromiyaa ratti ni daballaadha ni fatti dhaadachuu ratti kan isaanii argaman. Tigray ummata miliyoona shan keessaa bifa sanaatti bobba'anii yoo xiqqaate ummata 1500 ol luguganiitu kan jiran haga miliyoona tokkotu qalamaattidha kan tilmaamamuu irratti argamu. Baay'inaaf haala qabatamaa Oromiyaan keessa jiruun wal qabate ammoo dhumaatii Oromiyaa irratti jarri kun raawwachuudhaaf dhaadataa jiran tilmaamuun naman dhibu. Kan amma Abrahaam jedhe sanaan olidha. Kan amma Abrahaam jedhe sanaan ol ta'uudhaafi kan danda'u. Kan Rwanda san or duugaa sanyii bakka garaagaraatti raawwatame sana ittiin dhaadachuu irratti argamu kan kaleessa Tigraay irratti hojjenne har'as Oromiyaa irratti hin daballaa jechuu irratti kan isaan argaman. Kan egaa qaamni dhalli Oromoo taa'ee ilaalu yoo jiraate an egaa garam takka hiikamu naaf hin galu. Haleellaa uummata kana irratti raawwatamaa jiru. Darbee ammoo karoora uummata kana jimlaadhaan duguuguudhaaf qabamee jiru kana ilaalchisuudhaan addi bilisummaa Oromoo har'aa ibsa baaseeti kan inni jiru. Gara jabinni uummata Oromoo irratti mul'ataa jiru erga bara Minilik keessa argine kun isa hammaataadha. Kan yeroo Minilikiin harmaaf harkamuudhaadha kan argine har'a bara bilisiginnaa keessa ammoo humnoota bilisiginnaan hidhachiisee leenjisee bobbaasuun hanga morma muruutti gahame morma muramee egzibiishiniif dhiyeessuutti gahame. Kan jiru kana booda uummanni Oromoo dhalli Oromoo wanti inni eegu hin jiru ofitti suuraan kan hafee jechuudhaan ergaan inni dabarse waamichi inni dabarse ni jira. Ofitti suun mirga uumamaati heera uumaati ofitti suutti cehuu qaba uummanni Oromoo jechuudhaan dhaameeti kan jiru. Qaamoleen garaagaraa aktiivistoonni dhuunfaadhaan illee namoonni hedduun waamicha dhiyeessuu irratti argamu uummanni Oromoo gara of baraaruutti akka cehu jechuudha. Abbaawwan ibsa ofittisaa kan armaan durallee baasee jira. Akka qaamii keessaa karaa nagaatiin socho'u tokkotti waan danda'a cufayyuu mootummaa watwaatee dadhabee jira. Paartileen siyaasaa Oromoo kaafa'uuf Abbaawwan bara kan ibsi warri baasaa walitti qaban kitaab lamiin guutuu nan fakkaata. Kawarri mootummaa watwaate namni fixinaa rabsodaadhaa akkan tolchaa nagaan kabuutii hagechuu jalqabanii warri kun buuk lama xaafanii jiran. Mootummaan suniif wanni hin qabu. So kan Abbaawwan gad ba'ee ofittisuun mirgumama waan taateef ofittisa jechuun isaa. Amma uummatatti ciheera. Kana dura mootummaa gaafataa ture. Mootummaadhaan dhiisaa najjeesinaa jedhanii ittisaa irraa kadhachaati kan isaanii ture. Har'a garuu uummataa fi dhedhaamurratti kan argaman. Uummanni gara ofittisuutti cehuu qabaadha. Ofittisuuf immoo tokkummaa isaa sana tikfatee tokkummaa isaa sana hirree isaa sana humna tokkummaa isaa sana keessa jiruun gadi bahuu danda'u turre jiraata. Yes ibsisa kan keessatti akka waliigalaatti kaampeenii yookaan duullii Oromoo duguuguu kan Minilik jalqabee jidduutti irra du'i marsalammeessoon dhufe jira. Hadhuuf kun ammoo Minilik illee caala hama kan Minilik harkaa farma Oromoo muree kun ammoo mormu numuruu jira. Uummati keenya yeroo kamillee caala miidhamee jira dhumachuu jira kanaaf waan qabdaniin barataa barsiisaan diqqaaf guddaan jaarsa caartiin qote bulaan hawaasi Oromoo kamiyyuu baa ofittisaa jedhee jira. Namooti tokko tokko hamma sirna kan faartan faarsite bultoota ammaan ta'e yariphanii garuu fuulduraaf kanuunfa akka ragaa dhiyeeffatan nama baa'oo tokko kamiyyuu qabanii waa godhu barbaadan ibsa kan faan gaafatan. Kun ammoo seer idil addunyaa gubbaa jira. Seer idil addunyaa gubbaatti namni kamiyyuu ofittisuun mirgumamaati jedha. Namni kamiyyuu waan si miidha tokko nama billaan si jeesuuf qayyatan ta'uuf yoo akka inni dursa isin ijjeefne dafte ofirra ijjeefte sun seera addunyaa taa'e. Seerri kun Itoophiyaalleen seera malan qabdi. Aga darbatanii turu malee seerri Itoophiyaallee gubbaan jiraata. Wanni Abbaawwan jettu kun real fact. Abbaawwan qofaa miti baay'ee paartilee siyaasaa qofaa miti. Namni Oromoo ka sammuu qabu cufayyuu seerum kan appilaayi godhuu danda'a jechuudha. Biyyi seerri hin qabne, ka mootummaa hin qabne, ka shiftaan wal ijaarte morma nama kutti keessatti. Agu namni obsee hayyuu obsee Oromoon agu bo'oo qaba yaayyuu bo'ee Oromoon waggaa afran kan caalaa bo'ee hin beeku waggaa afran kan caalaa dhumatee hin beeku waggaa afran kan caalaa obsee hin beeku Oromoon takka durii gandi tokko keessa yoo akka jedhan guyyaa lammeessoo beesa mormaatu argite barkan ammoo mootummaa keen jedhanii gareen Hitlerootti xiqqoon Oromiyaa keessatti ijaaran Oromoon rayyaa akka maama daladdee jiru soo garee akkanatan maal godhan ofitti tan ofirra dhowwan. Nam baangaan sirruuf baanga soqattaa nam billaan sirruuf billa soqattaa haqaawwan sirruuf qaawwan soqatti sun seer uumamaati Abbaawwan jedhullee kanuma goos paartilee siyaasaa keessa tokko waan ta'eef piraaktikaalii hojiirra ooluu qabee dhamanani. Yaa uummanni keenya kan beeku qabu tokko qe'ee namaa dhaqee weerarre dhugaa namaatiif miti kaffalmaatti jiru dhugaa isaatiif kaffalmaa jiru
أجيف ما جرى سام ما جرى لفتكينيا ويرر ما جرى مرغ جرى أبا جرى كأي أورما ويررو أكا مرغات تلا كأي كان أورما في تاجرو بره هم نوت براتي أمتي كأي سارت أجيف ما جرو هم نوت إسا أجيسا واندن دوني وقلت يوف برار مرغو ما تيجور كناف سلا أكا أورما أمتي بيا إيشوبيا كيس أكا أورما نغا جالتو أكا أورما هم متاتا إنجرو oso fedi biye ijaru fedi biye demokratis su qabate gare nama biye bulchajiru kun duuda oromo kanan biye ijaratu garu fedi nora kana empire ijaru antef qawedan empire ijaru filatani jal qabaratti mo qawedan kan capsu ni rajratu oromo antef oromo capsu filatani kana behutu nu rajrata abawo dibsasa kesat ummat wan dendo of bararu akqab tokkumma samo tikfatu akqabu wamicha gode jira kana wawal kabatu presidentin university ambo durani dr tadasa kana erga dabar santo kojira oromo jidan kun tokko sin godu tanan kana boda makake nawujet mormi cite mu kattifanni fami de mu kun kanket ka ilmo ketit ka abba ketit akkate sitti daga mu tanan kan du esida aidan dugasanit oromon hal amma jiru kana kesatti jirachufu akad nader be dubba de jira gabromu yu hindandaw nagaran gabruma da yu jiraachu hindandaw badu ni ratti murtaayet jira kanu merbanki ya yaad khana baye gabisu fi wani to kha umate romo jal sarare be khukabu ya opsan agopsamo kabe ya opsan amma dubbi ya yu danga dabart dubbi gaf sin danga dabart uf bararu amma duli oromo habararu jede duli guddan media la wasa gubbalina ande majer so malgota birman naychu baka arres namiga fa nyapi lole nyap sun kolachu da dabina rifata arifata yenna namu tufti da kabu fi kabajechu nyapi oromia wereru jirkhun nyapi khira duri jaruf debu khammo gochum khana ambekam historically watok fa kenya fonu fudannu oromon uf bararu kabayonne nam kulkulli cholla sajirat mi yechu tinjuru abawole nakazinjen umati amara la kopsane dutai oromo khe jirata oromo tufik abe gaf wardi bele bakatelle abakale garbadim khana walqabati midirat asa wareda khinatur gab wardi belti fitte hukate oromia du oromia nyate qof qawwe date debise umat wallaga khatakim belen kabiya fi onnya chu gal qabe sundina dinu firadort oromia khe tae yakamto tfanno tayaramto oromo hatitan walin abatte genan dinu firrat alcalla du funqab dini khaxe tayle yoni si jesuf gam u firati su mirguma ma ti jedaman wa war khana amal tok ka bawr khonin ethiopia khe satti wan kan fakken gudda sene khaza nanno amarati wal dangisite naga qab tokolle nin jirtu fakken wal sene khaz nanno amara ka ban tigray wal dangisite waran ke turtu wagala mu tigray bana fari wal dangisite afarwan sin ke turtin be na waran lit afkib lit atini gumuzi wal dangisite gumuz khesa yakoti oromia wal fakatani dalagamatu ethiopia darbe khara lit atif kab lit atin djibouti wal dangisit sudanin tanqifayu datte nafqamadi abbo khena tat jiratte duri yewerart werate ethiopia wal dabsifte sudanin maltot ethiopia tamma oromo qab tamqabiyatin bobbat fici sinatur nanu misani khesa gaddebite umat didikka sanke jiratate godinota kollo khesa minority umat oromo finfinner wal gurte mak artistotatin zamacha minilik jette alaba matam maratte dergagge soromo khonkolata rayafte rasasan cirto bafte yechu khanqofa mit qima antedanu mat minority umat sabwara halena worga godu drwalin benacho so wardi khunen shifta sadarka binyasuma dabrwante danga katta muradufe oromia khetta yakdalage yakama mumal godan serina mirado wunjuru mal godan sare osina bakabate olla kara gubbatti sikini inte yosina bakabata banna ro wetta yosina bankaba anne gorori yasa demto yosin kara gubbatti nyaatta sare dukubotat ufirra jeftachu gochi garen fintale yintun talchu jirt gochi sare dukubatechu sare dukubatun absisu banna tigraheta yakdalak doromiya dalagu jirt agat cala yu dalad jirtachu edatinaman khanafu romo misens party fete taw dandet bilsiginatai kafotai abawotai yobarbat isepa dargi khabad khalletai yakamto tan tokuma waldubifta durqaba te qolachu banan
Umi kan tiwarranya tak irbat warata tata num kabat eh marati aka irgat sakadam satis kartu ile tokko tokko itika kase tdabale tumuru dafi jele kawarati umannoro modine sadaba se be kudondo tirajirata dinni sama sara 4 kilo da kanin nejiru dinni sa wajira presidenti party oromia da kanin nejiru wajira bilsiginna kees da kanin nejiru dinni oromo enni guddan sirna sirna to bobase to gocha kana kane rawochu ratte argama wanta hefe ummata miti ummata gabarane barota fiswol injirata turu injirakuma aba on ifsesa kana kesete kasejiru unda oldin ratteye fachun baye murte sadajina enni kambran humne tokuma sa kesejiru hobaju dendew turu injirata kale saga fatokuma sa dadda kane sana mida isamudete of duba debi ilalu dendew turu injirata ogota lamansa denar fander bank kana kesete oromon malte oromo malte mudete oromon harda mal kesejira wanjeru kana famo bu orisa tokuman sa debi edaddaq urra kan kay akate hubachu dendew turajirat kalesa gogota sadi afur duraga tokuman sa jaba turesa no oromo malgochu rakan ni dende serna wogashan tamaf bakabu insain qawje de adata turesan tokumadan edot galchu dafi dende ete kanine jiro inni kan bran egetuman da bachu dendew turajirat media ni adunya way oromo hindubatu ka way tigray wat wata turi way oromo dubata hinjiro motumman adunya harado fe oromo da wago do hinjiro isani hubachi sun de maksum baye barbaachi sa de ibba kazan go dangochun gari agaru isan dufani bilisuma kesi fe hingo fati sani isan dufani sirna kana sirra qolachu ratti tari rolin sani baye teqqa ta udanda kana ofirratti humne sarratti humne tokkumma sa kesa jursana ratti hirkachu dandewto irrajirata sochi wona makutale oromia garagara kesa tijranammo bifaqinda inde mudandewto rajirata hayyo nerraga dibatani dubbachutti kaatan kun gara sochi ummani oromo ofichi suf taasi su kana qinde sutti cewu dandewto isin irrajirata sochi kun bifaqinda indeemnan jijjirama tokku fiduni danda qabso ummati cagal manga hu kesa tis shorisa olana tauda fi nidanda awante inni duma kan addibilisumma oromo dame kana daga tarkan fi ofitti suutti cewu dandewtu rajirata yero hunduma mi dama himachun yero hunduma dumati himachun homato kuhika akkan hinqamne argineta kanin jiru ofitti su hamadande ofitti su garasanatte cehamu dandewtu rajirata am saha caalun yero lubbu dandiru oromo da ameno so tumurrene adon tumurreo carato knaakhinite odefanno gababdu arifachiftu khaysanu dakkabde tana dabartu qabduna anjirani qama manama motumma gubba gareen biltigina mari arka qabachu خليس ابرامنا فكاتا غباس جرا غارين تومبكلاما قودا موساني دوبتاما ور خورخي جروت غباس خنا ونيدي غارين توكو روميا خيسا وراني ديمو جور شانيل بلليسو فيالي غوغردو غوني جرا دوبين اركانو بد جرتو دندين قام اتله قام امو خرانغاتين بيخيسا قبساول ولين كمريان نو ياجت ليسيت جرتي غارين لميسو امو ولين مريانان اورومون بيخيسا نغان قبساولين انغوتين نفدتو نوتوفتو خنافو كومتان تاني بلليسو قام ياجدان كاسو جرجداني خنجدو لمان تي jajjaba demu jira wanta e fukurkulle fanne o de fanno borun ka kennun tana ko socham godamu jirt khankesat erira umatoromo bal isa khutale biyetti khankesat balina demstu jir khankesat gayen police oromia jajjaba tausa ajaib si tausa umati biyetti nun gau jira saati amat oromo of tokuma barbaachi senna gar sirbu macalu ndesa sunta dabar haye wanu dawotanif galato ma dawotota oromia media network amsi acalu tu ijollen oromo jirtu ijollen tula ma jirtu ijollen macha jirtu ijollen borana jirtu ijollen tula ma jirtu ijollen bare tu jirtu gerar gerar nan jettu gerar gerar nan jettu me kae thalelu re badi badi nan jettu me kae kajelu re anima langerara thano yada yelala irigerare kufne hida kalithi jira irigerare kufne hida kilin to jira irigerare kufne hida karchalle jira karchalle ambo jira anuma langerara thano yada yelala thano yada yelala ya jolle banne rakha ya jolle banne rakha gurabba ganne rakha oromo malum godere malum gochu didere yalle hamadandengu
ijolle hammadan deenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabarre gudda akka wajjin bubbulluuf yaalle hammadan deenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabarre gudda akka wajjin bubbulluuf bobsuun waanuma jiru waanuma jiru obsine amma obsa erga sodaa fakkaate ka'een ishiitti cabsa nan dhoowwiinaa nan dhaqaa iddoo yartuun nu nyaarte amma sheengeessu laala akka lamuu nu nyaarret biyyeetti ishii dabalaa yajoollee biyya kootii yajoollee biyya kootii hundumtuu naa dhookootiin hundumtuu naa dhookooti sa'a keenya shee burree sa'a keenya shee burree ishee ribbiif kennine gaadi'aniit elmatu elmatan baramee qanuuf galchuu didan malee yoon beekne dubbii keessaa akka ramacii ibiddaa irra keessa dibanii nu gubuuf ayikka yaadan rabbumaaf turre malee rabbumaaf jirra malee rabbumaaf jirra malee rabbumaaf jirra malee harargeen mancaa qarraa harargeen mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabar roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse inna gaama harargeen mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse addaggeen safuun beektu ya qeerro addaggeen safuun beektu addarra dhaaban malee falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee nu beekuuf bar shoror kaa'u nu beekuuf bar shoror kaa'u kanaaf garaa jabaatu irree fumna qabaniin ijibbaata falmatu nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen adowaa gaafa maqaleessanii nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen adowaa gaafa maqaleessanii gaafa lola adowaa gaafa maqaleessanii nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen adowaa gaafa maqaleessanii gaafa maqaleessanii gaafa maqaleessanii gaafa maqaleessanii nan sobee nan sobee nan sobee ijoollee Oromoo nan sobee gameessa koo yaabbaa daamaa Oromoo koo yaabbaa daamaa yaabbaa daalee yaabbaa shaanqoo soorii farda kee qopheessi soori farda kee qopheessi eeboo kee qarii soroorsi gaacha nafannoo irraa buusi roorroo didee sirra marse maaliif duuta mana teesse alaa eegaa alaa eegaa hin abjooti hin abjuun taane kaafadhu farda kee lolee